ilmaan wayyanuumaa immoo kajannu kanaas ilmaan wayyanuumaa immoo isaan kunaawaa adaawaa fi abrahaadha haati isaanii doo biroo haala kanarraa kan ka'e isaan kuni laftii isaanii oromtichi kanne asmara achiin keessanaa ta'u jeela gama rabii achi kannee fi seenaa keessatti hoggaa barreeffama irratti ilaallu ammaan tana deebisee hoggaanii fi isaan kuni babal'achaa deeman namni onni isaatti dhibbate gara soddaa fi siqa hoggaa soddaa kanas siqan haala gaariin itti siqan dubara babbareedaa qaban kana laga gaqqaceefchan dubara kana ammaan tana dardarree oromoodha gabbu'ee fuudhee wajjiin taphatee shawaa boroo keessattis filma kanaatti dalagama hoggaa dardarri keenya kun wajji taphatee wal bare jaalalaan boojiti haadha abbaan dooyaa harkanis ittiin dubbatan eegaa nafaan wal baranii namni kun walammatee jaalala wal barsiise dardarte oromtichaa deemeeti dubara isaanii san fuudha guyyaa har'aan tana ganda sanirraa fuudhan san dubri achii jala dhufu kudhanfaatu asi qaadhimaa harkata haala kanaan amma heera eessumaa soddummaa akka soddaa gaarii wal keessa deddeebinee walirraa fuune jechuudha gara warra amaaruu biniyaaminis gara wayyanuu maammootiinis haaluma kanan walitti makaan dur jirti jechuudha lafa tanaas namaa kannanii intala namaa kannanii daranuu wal keessa siixee hormaata kana xaxaa wal godhanii akka ati hiddaa fi dhiiga morgayaa fi foon addaan guuruun si dhibdu takka makamtee jirti jechuudha amma achirraa yommuu gakkaanu hariiroo gara gadii kanatti saameeliif kan namtee maqaan saameel jedhamu kuni sa'oo ilmataa jechuudha hoggaa kanaan kan naman maquma sa'oo kanaatu maqaa guddachaa soomaali ta'ee achi deemee guddata haala kanarraa kan ka'e maatii kana akkaataan oromoo fi ormi kun itti wal makatee olaalte ammaan tanaa Piroofeesar Raamii abbaan fedhe addaan nama kana dhilliyyuun danda'u hayyuun fedhe amma yoo gara maatii amaaruu biniyaan bira laalle dasoo ilma booranaa ilmaan isaa hangafni dasoo gambeela itti aanee yoo ol deebite humaraadha kaan itti aanee qimmiittoodha qimaanti haala kanaan deema achirraa yoo as deemte ilmaan giriirraa booranaa jalatti qaalee abboomee dasoo giriirraatii fi ammaasis warreewwan agawii fi warreewwan ammaasis silxeedha as jala jiru silxeen gara bultee kana jala jirti amma deebisi asaasa asaasa jechuun ilma hadiyyaati hadiyyaan ilma asaasaati namni kun lakkuu addaan turee diinni addaan dhiibu kunis addaan fageessuuni walwallaala horteen dhiiga kanaa takkuma jechu achini deebifta hoggaa ammaan tan arsii hawaasaa fi asaasa jenne hawaasni eenyu qofa dhale bultee qofa dhale bulteen deebi'eeti walaayitaa kambaataa hadiyyaa silxee dhale jarreewwan kun hundinuu amma hidda dhiiga oromooti jechu amma namni amma hoggaa achirra laaltu humaraadhaa fi qimmittoon afaan amaaraa haasa'u achi deebisi warreewwan ilmaan raayyaa qobboo raayyaa haayiq raayyaa shanyii amanajjaashiitii qobboo raayyaa marsaa raayyaa urgeessaa raayyaa alamaataa raayyaa jarreewwan kun amma maal tahan jechuu eegaa rayyoo raayyaa guutuun alamaataa raayyaa afaan amaaraatiin haasa'u malee jilbi as jiru jilbi shan afaan tigiree haasa'u nama kana dhiiga namaa kana addaan guuruu hin dandeessu maatii walloo jechuun ilmaan guuraa isaa walloo raayyaa fi daawweedha ilmaan daawwee guututti afaan amaaraa haasa'u ilmaan walloo afaan amaaraatiin haasa'u karaan walloo jechuunis maquma ilmaan wallooti dasee haala kan kami baatii jarreewwan kun hundinuu asuma jala jira waltaa qaamni jaan kun hundinuu maqaa namaatii wal qabatee teessi laftii isin agartan tunii fi laftii irra taa'ee namni afaan amaariffaatiin haasa'u kun namtichi kun lakkaawwannu naafi inni walii galla naafi ati walii galla haala kanarraan kan ka'e yoo iri akkana gad dabarree if duuba dabarreessa ilmaan gundabee baabbilee jira ilmaan gundabee baabbilee kuni dankalii gundabee baabbilee adalii gundabee baabbilee jedhanii jira seekkaa gundabee baabbilee asaayitaa gundabee baabbilee jedhanii jira namni kun hoggaa addaan siqee affaar bira siqe affaar bira dhaqees afaanuma affaariin haasa'u maatiin kun walitti tokkoo istarni afrikaan hidha qabdii wanni jennuuf ammaas deebin hoggaa asirra gad deebite ilmaan oborraadhaa kanarra oborraan ilmaan inni dhale
wanni ne obarraa akkichu ilmaan lama dhalee jahan dhaayee akkichu as Oromiyaa keessa jirra. 12 ilmaan gorbee akkichu armaga jira. Ilmaan kun diddaa gabrummaatii fi gassiqanii eegaa isaa qorraa abbo isaa qorraa dubra 8 san isaanii fuudhan booda amantaanis wa'ada walii galanii walitti hidhatanii tokko ta'anii anumaa fi siitu asiin gaddeeme afaan Soomaliitiin haasa'u jira jechuudha. Haala kanarraa kan ka'e namni ati agartu kun guutuun nama kana warra gaggore eenyutu addaan qooti. Gaafa amma giraany dhufee nama guddaa ta'e angoota nanarraa fuudha je'ee inni angoota na dhaddacha shanaanitti irraa fuudhan. Dhaddacha shanaan ka jennuun kun bakka Shinyiilee jedhu tana jira. Lafa amma Shinyiilee jennu kana dhaddacha kanaa jira. Amma horteen amma toora kanarra jirtu eenyu jechuun gurguraan ilma luuccooti. Gurguraan kun ilma luuccoo gorbeeti. Haala kanarraa kan ka'e jala kanarra kaasi namaan ammaan tana lakkoo isaa yoon siime istuudiyoon tunnuuf hin geenye asirraa kaasi hamarii guufaa warreewwan sila amma maqaan kunni guddata akkuma qaamni namaa guddatu.